Dhaggeeffadhu seenaa ummaa dullattii tanaa. Baatii sagaliin garatti isa baadhadhe. Abbaan isaa odoo inni baatii takka hin guutin du'e. Bakka abbaatii fi bakka haadhaatis isaa fi obboleettii isaa ta ama sadiin isa caaltuun guddise. Innaa isa jaalachuu keessa harma haga inni guutuu takkatti isa hin guusisne. Haga ifii dhiisutti. Jaalla tiyyaa fi yeroo tiyya hunda isaafiin kanne hanga inni urmiin isaa fuudha geessu. Urmiin isaa eega fuudha geessee booda intaloo bareedduu tan warri isaanii bareedaa tan diin qabdu takka warri isaanii kabajaa qabuun fuusise. Isii san ni hiike waan isiin barnoota hin qabneef. Intaloo biraa ni fuudhee tan hojiin isii barsiistuu taate. Ergasii na godhatee ilmoo isaa akkaan guddisuuf. Jaartii isaatiis niin kunuunsa turte waan isiin hojjattuuf jecha. Yeroo booda isiin waanin an bilcheessu jibbuu jalqabde. Ergasii boodaas mana akkanatti dhiisee hin kunne jechuun na rakkuu jalqabde. Achiin booda daleeyduu biraa hangaan laaladhu taa'i naan jechuu jalqabde. Erga daleeyduun dhufteef booda tajaajila kiyya jibbuu jalqaban. Ergasiin booda jaartii ilma kiyyaatti ba'aa ta'uun eegale. Hojjechuu dhabuu daleeyduu isaanii akkaan an itti gaafatamu na goote. Akka waan an isaan idduu seenee daleeyduu saniin jecha badaa je'eenitti. Achiin booda ilmi kiyya na dubbisuu dhiise. Dhugumatti ilmi kiyya manaan duraan keessaa galu keessaa na baase. Mana xiqqaa ala jiru keessan na galche. Daleeyduu bakkaan an galu san ol galfatan waan isii barbaadaniif jecha. Akka isaan naan ja'anitti waan isiin achi mana keessatti nu gargaartuuf naan ja'an. Akka waan isii yoonii fi ala galtee isiif cinqamaniitti. Isiifuu akkanatti cinqamanii anaafoo maaliif hin cinqamne? Animmoo waan isaan ja'an san hin amanne. An hin amanne yaa umma, wallaahi hin amanne yaa ummaa. Akkamitti isaan akkana sirratti hojjetan? Isiin ni jettee kophaa na baasanii kophaa bahuu kananiin liqimseetiin fudhadhe. Mataa tiyya tanallee hedduun ajaa'ibe. Maaliif yoo jettaniis waan ilma kiyya ta'eef, waan inni isa jaaladhuuf, waan ilmaan isaa kan jaartii duraarraa dhalees akkaan jaaladhuuf. Guyyaa tokko niin deebi'ee intala tiyya tan iddoo biraa jirtu laaleetiin deebi'e. Yeroon bakkaan jiraadhu san gahu manaan keessa jiraadhu san keessa wanni irra ciisuu fi boorsaan kiyya hundi gad baheetiin arke. Hogguun hulaa dhadhawee maaliif akkana gootan je'ee isaan gaafadhu. Jaartiin ilma kiyyaa ni dubbatti, ilmi kiyya immoo isii duuba dhaabbata. Nuti wanni meeshaa ta'e baafneef mana san istoorii godhachuuf takkaa mankuusaa godhachuufi meeshaa ta'e gad baafne. Ati ni jette anoo eessattiin deema? Yeroo tana ammoo galgala kanaan eessattiin deema jetteen. Nama siitiin ni jetteen jaartii teetiin na jijjiirte jetteen. Keenya keessa hin seenin malee iddoo feete deemi jetteen. Ardiin Rabbii bal'oodhaa deemi jetteen. Wallaahi ani hin amanne. Wallaahi hin amanne ummaa waan kana sumarratti hojjetani. Onneen qulqulluun eessa jirti? Haatin jettee maali wantummaan keessummaan akkanaa? Ilmi kiyya jaartii isaa duuba dhaabbata quba isaallee ol hin kaafne jecha tokkollee hin dubbanne. Anis firraa mana ollaa tokko dhaqee hulaa dhadhawee hedduu waan qabbanaa'u tureef jecha seene. Erga narraa bananii booda nin je'een guyya tokko qofaaf na bulchaa. Ollaanis hedduu na ajaa'ibe. Maal je'ee haa himuuf bakka firraa waan dhooysatti hin godhiniif jecha firrumaa hin himeef. Nin je'een si bira halkanuma tokkichaa kanaaf hin bulaan je'een. Ganama intalti tiyya dhuftee na fuuti je'een. Ollaan ni je'een humaa hin yaadin manni kun keetii je'een. Ati dullattiin san immoo intaloon tiyya ganama dhuftee na fuutii jetteen. Intala tiyyaaf himeetiin jira ganama dhuftee na fuutii jetteen. Haa ta'u malee isiin dhiifama gaafatteen. Dhiifama gaafatteeni jaarsi isii guyyaa lameen bira jiraatte sanuu akkaan waan loleeniif jecha. Amma dullattiin kophaa taate yoo achitti deebitees kophaan ta'a jettee rakkatte. Achi booda silkii itti cufte. Yaa harmee tiyya! Sammuu isaanii keessa maalumaa jiraata gizee waan kana sirratti godhan? Mee gatiin gaarummaa eessuma jirti? Isaan hin beekanii yooniif jaarsi kute jaarsi biraa akka dhufu. Jaartiinis yoo deemtee jaartiin biraa akka dhuftu hin beekanii. Garuu yoonii fi haati kuttee haati biraa takka illeenuu siif hin dhuftu bakka siif hin buutu. Wallaahi hin amanne kana sumarratti godhani yaa ummaa tiyya. Ummaan dullattiin ni jette ilmi kiyyaas silkii narratti cufe. Silkii sanii wajji hulaan abdii tiyyaatiis cufamte. An abdiin tiyya isii wajji jiraachuudha turte. Isiin waan intala tiyya taateef waanii fi gizee dulloomtees akka ilmoon sii isii kunuunsitu barbaaddu. Niin booyee haga imimmaan kiyya dhumu takkattiin booye. Ollaan tiyyaas gizee inni fi gochaa kana dhageessu na wajjin hedduu booche. Ergasiinis naan jette humaa hin yaadin manni kiyya mana keetii naan jette. Namni gaariin tokko kan seenaa tiyya tana dhageeyee kan iddoo teenya sanitti argamuu barbaadeeti na arke. Iddoon jiraadhus naa kenneeti na jiraachise. Nuti si kunuunsuudhaaf qophooynee jirra. Dulloota keenyas nama dardaraatis gargaaruudhaaf qophooyne jirra. Namni gaariin san yeroo hunda dhufee na laala, anaas ni too'ata turte. Ilmi kiyya garuu dhufee takkaa nan gaafanne. Gaaf tokko ani hedduu na dhukkube. Uummanni ganda keenyaa hundi dhufee na gaafate. Ilmi kiyya garuu hin dhufne. Ani immoo isa eeguun ture akka dhufee na gaafatu. Onnee tiyya keessatti bootaan xiqqoon takka isaaf haftee jirti. Akka dhufee na gaafatu niin hawwa turte. Onnee tiyya keessaa bootaa xiqqoo takka ni qaba turte. Rabbii kiyya akka isaaf dhiifama godhu gaafadheetiin akka jannatallee isa naquu isaaf kadhadhe.